አረካፉን ያከምጅፍ ዳውቶታ ኦኤምን ኩን ኩፒኬኛ ኦዴሳሌ ከቱርባን ቺሮሳዲ ሲምብራጎ ኬሳ ኦዴሳሌ ከጉያ ሰንበተ ጥናቲ በገደብኔ ወለገሬ ኩፒኬኛ ራቲን ኢሞትሳ ጀጀቦ ቢየኬሳ ገራ አፍሪታ ማትዶ ወን ጀጀቦ አፍሪ ኦልቀበነት ጅራ ስቱዲዮቲ የርገሙዳን ኩፒከና ኬሱሜሳ ካንቱሩ አን አብርሃም ብሩፊ ዋይላንኮ ጉዮዋሪዮፊ ዩኒንግዳቲ በገንጋ ንፍተን አይ ጀልቀበረቲ ኩፒከኛ ኦዴሳሌ አራቲን ሀሌላ ዮኪን ዱላ ኡማ ኦፕሬሽኒ ወራና ብልሱማ ኦሮሞ ባለሱዳፍ ሞቱማን ካሮርስ ኢላልቺሴ ወልተጂን ዮኪን ገማገምኒ ኦፕሬሽኒ አርማንዱራ ቡራ ጉዳቴፊ ካሮረ ገረፉልዱራ ከገሬን ብልጽግና ከሱማ ገሬን ቲካፊ ወራና ቆጴስ ኑረቀበ ጅራድ መከነገሪ ፈገኛን ረትመሪያን እቲያን ሱዳን መጋሎታ ናኑ አማራቶ ኮቶኮ ኬሰቲ ቅንዴስ ቶታ ዮካኖ ገኖ ተፋኑ ነሞታ ጀደማን ረት ተርካን ፊቶ ኮቶኮ ፍለቹ ኦዴ ፈታ ጅረብልጽግናን ከለቲ ገረገራቲኒ ኦዴ ሳቲ ካንጅሩ ኩኒሰሞ ዱላ ሰይረ ከበቺ ሱቲ መቃንጅሩ ከነመ ፊጅራ ሃተውቲ ዱጋኒ ሰነዱባ ጅሩ ጎቸች ጎቸ ፋኖርት ዩጋንዳር ካን ፋኖርት ፉለተማ ጅሮ ሶ ሂንታኔ ነሞታ አንጎሳቲ ፊያዶታን ረት ፉል ፈተ ጅረብልችን ሰበ መዲጀቹዳን ኦዴፈኖን ኬሱዳን ንቀቀበለ ንጅራ አደምስ ኩን ማልፈካታ ዋንጀዱለ ገባብስኔ ከን እላሉታ ገመከም ብራቲን ገረ ትግራይ ዝስ ሂንጼና ትግራይ ቦጀም ቾታ ወራና ሀርከሼትሮን ኬሳ ነሞታ ኩማ አፎርጫለን እንገድለክሱፍ ሙርቴ ስቴጅርቲ እንም ኩንስት የፈኖ ሚዲያ ላይ ፈዋሰ ዱኛ አርገቴል ጅራ ለማከናስ ንላል ጀርማሊን ገርጋርትና ሞማ ጋፍ አፍሪካ ሶማሊያ ኤርትራ ሶማሊያ ኬንያ ኢትዮጵያ ከሰቲ ናሞቲ ሰከንዲ አፍርታም ሰዴ ሰዴ ትልቡ ዳቡፍ ጅሩ ወደኒ ኸናፍሞ ሰበብ ጉዳን ሆንጌ ሆንገ ራኸኸይና ኖን ኩምቤላ ሚዳሙ ጅርቲ ጅዳ አዱኛን ደፍተ ደቀቡ ባናን ዱማቲ ወጎተን ኩዳን እንዱር ሶማሊያ ከሰተ ኢኮኖሚ ኩም ዲፕሎማት ጃታ ሞልት ዱማቴት ቢዮታን ጋፍ አፍሪካ ኸዮሃን በአፍሪካ አንከተ ተው ጅራ ጅደኒ ጅረኒ ኸማሌ ለኢትዮጵያን ቢዮታ ኡማቲሲ ባየን ቢኸስ ቡቃን ከዛ ዱንያ ራ ተኮፈታ ተጅርቲ ናሞት ሚሊየን ሸኒት ኢትዮጵያ ከሰት ዴድራ ዴደ ቡቃ ጅረደኒ አዱንያ ራ ተኮፈ ጉባ ጅራ ቡቃቱ መታለ ያ ሰከንዲ አፍሩተሚ ሰዴ ሰዴቲን ነሚ ተኮ umu mala ka jenu ka gabasa Oxfam bura godate dieste guyesi honge qofa sontane woliti buinsa via Ethiopia ke sejiru kesuma regioni kana jiru ka umsa akate Oxfam fi save the children ipsani jirani imota kanen gagababsine saati qamnu wajjinin ratti mariyanna turti saati tokko ke satti odefano balla argatu jenne yanna dawato tkenya hagatu muratti wajjin tura jelqabaratti operation ijibata yokin final operation oromia rattama iradebin karor fama jiruratti kamari annuta oromia ratti giota derbanif warana gudaga gefama turen mulchin sibil tsigina in off kalle off kalu dabu qofa sontane kasara gudatu isamudate kasara humna warana kasara siyasa heduke su messagera sanabura gudachudan gamagam gaggefamen tibana operationi hara yokin operationi ijibata yemecerasha gabasa kana kezati ka argajiru akaharat oromia ratti lolli kabra qoppa karorfama akajiru odessi garetika biyale sarra nugayni mulisa kana ratti ajel kamnu ወልተጅን ገማገማ ራዊ ኦፕሬሽን መርሳዱራ ከኔ ጀቶኮ ኬሰቲ ወራነ ብልሱማ ኦሮሞ ደበምሲፍ ናሪ ጴሎላ ኦሮሚያ ኬሳ ሶች ኦሮሚያ ማን ፈቴ ደበምሲስ ና ጀቹን ለፍሰኒትረን ራዊን ሳማል ፈካታ ዋንጅሩ በካ አቢ አህመድ አርገሜቴ ትበና ቆረጫ ትሩዳ ወዴፈኖን መዴነ መነሞ መዴን ኬሱ ብልጽግናቲ ኦኤምን አርገቴ ከንኔ ሙልሱ ጋውልተጂ ከነረቲ ኡጋንቶ ኩከን ጀሪ ሃሉ ዳፍ ሂንደንዴኝ ኦፕሬሽንን ኦሮሚያ ረት ለፍሰም ኩን ፈሸሉ ሳቲ ኦፕሬሽንን ኩን ቡአያ ደምፍቶ ኮሶ ሂነርገምሲሲን አካ ፈሸለ ወልተጂ ከነረቲ አማናሙ ዳፍ ደንደኤጅራ ገማገማ ከናፍራዊ ኦፕሬሽን ከና ወልቀበቱ ከን ሄሰን ጀነራል ብራኑ ጁላ አከታ አን መደኔ ኦዴፈኖ ኬኛ ኑፍብሰኒቲ ከንሳኔ ጅራኒ ega operationing kun fashalu da wal qabate qabiyye lafa oromia rajres kesuma badiyano oromia amalle guzuti lejestum fodendamun warana blisuma oromotine chocha mejrachu sadarawini gamagama kana kanine emir kanese jiru
kanaaf ammoo operationiin kun fashaluudhaaf ammoo sababoonni garaagaraa eeramaniiti kan isaanii jiran. Inni guddaan hanqina ijoo waraana bilisiginnaa yookaan raayyaati sabiyyaa kan jedhame biratti mul'atedha jedhameeti kan inni jiru. Humni lama akka bobbaafameedha ragaan keessoo bilisiginnaati nu eeru dhimma kanaan wal qabate. Jalqabarratti sanada sanarratti akka yeroo dheeraadhaaf irraa dubbataa turretti humni bobbaafame humna gosa lama qofayyumti sanaa oliidha. Hundumtiyyuu qindoominaan kan isaan labsanii garuu irra jireessaa waraanni bobbaafame waraana bifa lama qabu akka ta'edha ragaan amma arganne kun kan inni mul'isu. Inni tokko humna idilee raayyaatti sabiyyaa kan jedhamee waamamu waraana idilee kan jedhamee beekamu. jechuudha gama poolisiitiin isa ta'u gama kan biraatiin inni kan biraan ammoo waraanni addatti riphee lolaa waraanuudhaaf leenjii addaa fudhatee bobbaafamallee akka turedha ragaan keessoo bilisiginnaatiin qaqqabe kun kan inni mirkaneessu. Gama raayyaa ittisa biyyaatiin rincicni guddaan kan mul'ate ta'uu magaalaa keessaa gadi ba'ee baadiyyaa seenee waraanuudhaaf hamilees ta'e ga'umsa akka hin qabne raayyaan ittisa biyyaa gamaa gama kana keessatti himameeti kan inni jiru. Bosona seenee loluudhaan alattis ammoo lolli halkaniis jira waraanni halkaniis ni jira. Waraana halkanii irrattis ga'umsaa fi hamilee kan hin qabne ta'uu tooruma aduun dhiiteen akka lukkuu magaalaatti baqataa jechuudhaan odeeffannoo maddi odeeffannoo keenya. Wanti inni nuuf eera ni jira kan gamaa gama kana keessatti ta'e jechuudha. Waraanni raayyaa ittisa biyyaa yookaan waraanni idilee waraanni bilisiginnaa dadhabina gahumsaa fi fedhii dhabuu yookaan rincicuu operationii kanarratti mul'ise kufaatii operationii kanaa yookaan fashaluu operationii kanaatiif sababa ijoo isa tokkoffaa akka ta'edha kan himame. Inni lammaffaan ga'umsi waraana bilisummaa Oromoo kan isaan tilmaamanii karoorsaniin ol ta'ee mul'achuu amananiiti kan isaan jiran gamaa gamaa kanarratti. Gama kan birootiin deeggarsa uummataa guddaa waraanni bilisummaa Oromoo qabaachuun akkasumas lola riphee loltummaa irratti ga'umsa guddaa qabaachuun waraana halkanii irratti ga'umsa guddaa qabaachuun walii galaan haalonni hawaasaanis wal qabatanii jiran operationiin kun akka inni bu'aa tokko malee fashaluu fi nu taasisee jira jechuudhaan gama gama kanarratti wanti isaan dhiyeessan ni jira. Yaa odeeffannoo keessaa nu dhufti kanaan akka jedhanitti sababii waraanni kunniin operation kanarra milkaa'uu dadhabee fi ijoo lamaan atkaaftu kun hin gaa hasadaffaa olulummaan bilisiginnaanii uummata attenshiin uummata ittiin qabduuf irdeddeebite sobtu tokkoffaa waraan isaanii gatii kaffalchiisuu mul'ataa jechuudha. Maal seetaa waraan tokko dhattee loluuf humna isa beekuu qabda dandeettii isa hubachuu qabdaa jechuudha. Yoo waraanni sun cima ta'e akka isaa jabaatti dhattee loltaa jechuudha. Loltoota isaanii guutuu burjujjum oduum kijibata wal fakkaataan loltoota mataa guutanii loltoota hedduu nyaachisanii jechuudha. Akka halkan akka lukkuu yoo aduun dhiite gara magaala baqatan kedhan maal ka godhani re shaneen nam diqqa tokko nam lama nam kudhani dhaqaa qaqqabedhaniini yoo dhuftu kaan ijoolleeni akkuma garra akkuma suura gubbaaddaawwan loltoota kan jimlaan obbaasa jirti jechuudha. Kanaafuu waraanni kunniin akkamiin aamila hin dhabne akkamiin koonfidensi hin dhabne akkamiin baqatee magaala hin seenne halammeessoo ga'umsaa jedhani waraanni bilisiginnaa kun hedduun isa akkinitti leenjii hin beenna waraanni siinar ta'e qabaggootaaf Itoophiyaa eega jiru. Haayya diigame Tigraay galee haani harka TPLF jira gulan dura dubbannaa haayya dhumatee almost waraan Itoophiyaa haamileelleen loojistikiilee waan guutuun diigame jira jechuu dandeettaa jechuudha. Cuf caalaa wanni naa ajaa'ibee bilisiginnaan uummata sobdee amma ammoo wal sobuu jirti ofiyyuu sobuu jirti abiyyi uf sobaa yookaan gareen isaa uf sobnaa naa amana waliin jedhanii waa wal sobannaa fakkaataa jechuudha. Hortaani. Waraanni kun ammoo keessa hin jiru yoo boroo duubtaan dhuga jirta akka walitti manii ammoo gad ba'an womisaanaa isaan kaleef guyyaa dheengadda callaa qalaallu. Operationii waraan shifta shanee irra fudhachuu jirruun shanee ammaanachi rakkoo Oromiyaa akka hin taane rakkoo biyyattii akka hin taane mirkaneeffannee jirraa hidhee abbabee garasuu kaleema guyyaa dheengadda nutti meeshu. Akkanaa miti. Amma ammoo asuma gad ba'anii operationii yoo kuftee marsalammeessuuf deemu. Nisanii kan miidiyaa irratti haasa'anidha beektee. Waraanni bilisummaa Oromoo sadarkaa yaaddoon taan irraa hin geenye caccabsinii balleessinii jedhanii miidiyaa irratti haasa'u. Keessoodhaan immoo dhugaalee jiru kana. Maan jijjiirree bittaa nama wanna jedhee kufaatii warra kanaaf kufaatii warra obvious waraanni kun akkuma jalqabeen beektaa dubbachaa ture nu gama keenyaan. Waraan riphee lola Oromiyaa kan waliin godhuuf deeman keessatti hin milkaanii fuuldurallee hin milkooftanii jenna sababa waliin kenna jira. Sababi isaan hin milkoomneef waan isaan muudatu gugurdoo lamaan yaa'afte sun irra dubbachuun itti fayyadu malee jalqabirratti garee riphee lolaa waliin konveenshinaal waa arbantee biyyitti moo'attiin jirtu jechuudha. Seenaa addunyaa kamillee keessatti riphee lola face to face taankii marfii qabatteetti bobbaafteef
immoatu je chuwan practical arge lemeso umat male gare ripelo la yo khaw waram lol tu blisum maflol ta umat tokeza do hatto umat wol injirat akamin balleset khawmat marizis khawmat sitna manini jejo biltignan ko umisi jalum qabirra ko fechu projecti war khansa de soni maqo operationi khanatin din dabalata ofit dalanam fakenya oromia khezat qulqulloti war jesun እዱን ሳኒ ወራን ከዮሐን እንደገረው ኻኒት ደበለሙ ጀቹ ወራን በለስ እንጀላኒ ኡምናራ ኡምኒ ደበለተ ጋሪ ተናኸነኒ ጀቹ ታዲቢ ማሊፍ ሚልካው ደደባዩ አተደ ኢረጉዳ ያዩ የደረፉ ኦሎል ክጅባ ኸይሳ ሚዲያ ቴንሽኑ ኡማታ አርክሱ ኢርደ ደበኒ ፈየደመ ተኮፈለል ቶት ሳኒኛችሴ ለማ ፋሚሊ ለልቶተን ዲገ ሰዲየሶ ኦፕሬሽኒ ወራ ዶጀሊን ቀምነ ኹፍቲ ኩፊቲን አመለት ፉፋቹ አመለታናን ቁልቁሎት ወንደበርት ሪፐሮላ ወሪ በለስ ጀሩ ያ ገማ ገማ ካነ ከሰቲ ረክና ወራኒ አብይ አህመድ ቀቡ ከስማ ኦፕሬሽን ወራን ብለሱማ ሮበለሱ ከሰቲ ወራኒ ሳኒ ቀቡ ሲሪ ተንደርስታንድ ጎ አንጅረ ነትፈካታ ኦፕሬሽን ወን አርማንዱራ ቱራኒር ሞር ሃንቂኒ ወራና አብይ ወራና ከነ ከሰቲ ማለከቱሪ ሲሪ ተለፈካ ሜጅረ ኢዴ ያል ጀልቀበረት ወራኒ ሳኒ መጋላ በወ ከንደንደኝ ጀለሙራኒ ካኒ ጅረን ቶርበንደር በከሳ ቆንዳሎት ወራን ብለሱማ ኦሮሞ ወበፈነ የሮ ኦፕሬሽን ኩንኩፈቲ ወራን ጉቱን ገረመጋላት ደቸው ሳኒ ገባስኔ ቱሬ ወንኩኒ ገባሰ ከኛ ወጂን ዋን ወል ኡነታት ከብራ ዲባውማ ወራና ወራን ያቢ ገረኒ ኦፕሬሽን ከናፍ ቦበይ ኢባ ባዬ ሪንጭጫ አጀጀ ዲዱ አጀጀ ትከና መሞ ዋከቹ ፈከኛ ኦፕሬሽን ገገስኔ ካኒ ገባሶ ባዬ ሱፋት ሙለታ ከምብራሞ የሮዳ መነት ገሉ ወራን ብልሱማ ኦሮሞ ገባሰ ከነገዘት ያካ ጀብነሳት ከንከኤ ወራን አልከኒ ጉያሉ ሉዳይ ወራን አብይ አህመድሞ አልከን ገረም ጋላት ገላ ኢሳዩ አልከን ገሉ ቆሶንታን ሄሮዳን ገላ ካንዳቆ ካንዳቆ ሄሮዳን በቀጠገ ቶኮ ካናዳ ካምብራሞ ዲነቱ ፈቹን ሙለቴ ጅራ ወራን ሳኒ ከዘ ኤሮ ካሮር ኦፕሬሽኒ ካና ቆፔሰን ሁምነ ወራን ብልሱማ ኦሮሞ ኩማ ኩዳ ቶርበ አኒ ካኒ ቱራን ጋፈሱማ ጀነት ማሪጎ ነከዘት ሁምነ ወራን ብልሱማ ኦሮሞ ዳ ኩማ ኩዳ ቶርበ ሚቲ ኡምኖቲ በኦፕሬሽኒ ካናፍ ቦባታን ስሪት አንደርስታንድ ጎል አቦባ የነርጋ ከዚ ደቨርስ ሌቱር ዲና ቱፈታኒ ገር ኦፕሬሽኒ ትሴነን ጀቹዳ ከነገማ ጋኒ ጅራን ሎላ ኑፉ ጀዳ ካምብራ ሎላ ኑፉ ማሊ ሎሊ ኑፋ ቶኮ እንጂፈታ ሙራይ ኦፍ ከሉ ዳቡራይ ካምብራ ሞ ሎሊ ባያ ቹራ ዱፍ ካበ ኢትዮጵያ ቲካሴ ጉቱም ቢየቲ ኢን ቱ ኢን ወራና ከስ ጅራ ወራና ከነ ከሰት ሞ ኡምኖቲ ሞቱማ ባየ ኑማ ጅራኒ በከ ባየ ትካሳራ ጅራኒ ገሪን ኡምኖታ ወራና ሞ ገራ ኡምኖታ ወራን ብልሱማ ኦሮሞፊ ገራ ወራኖ ኡመታ ሎሉቲ ማከማ ጅራ ገሪ ኢንሳኒ ሞ ካበ ኢትዮጵያ ትኩመዲ ባምቦ የመን ጅራ ካናፉ ኢኑ ፍታች ወራን ወራኒ ሲኑፋ ዋን ካነስ ገሪ ፈገኛን ካፍ ነጅር ካምብራ ኦፕሬሽን ከረ ከሰ ደደብን ወራና ኢትዮጵያ ዳ ደገለ ሴናኒ ሎሉ ዲዱ ደገለን ሴን ወራን ሪፔሎላ ደገለ ሴንተ አክቲሎልታ ሰነራ ሶዳራ ካንከ ደገለ ሴናኒ ሎሉ ቱኒጅራ ካናፍ ኡመቲ ማል ጀደው በታጀዳ ቢይ ጉያ ጉያ ሐርከ መከላካ ጅርቲ አልከላከሊሞ አልከራነ ብልሱማ ኦሮሞ ጅርቲ ጀደኒ ገማ ገማ ካን ከሰት ካኒ ጅራን ደደብኒ ካምብራ ደገቹ ደጉ ደጉ ካነ ከሰት ከዚ ቶኮ ካሰ ጅራ ወራኒ ከኛ ኢበለመተው መከላካያ አተው ገረኒ ኦፕሬሽኒ ካናፍ ቦባይ ከሰ ኢበለመከንቶ በከቶኮት ደጉዳን መርፈሜ ይደኖ ሂከተየ ይደኖ ከኔ ገሌ ደን ማልገለ ረምቦጄ አመት ረምቦጄ ፈራ ዳጉዳን ረባኒ ወራኔ ይበለመቶ ወራኔ መከለከለ ገሊ ታየጀ ያ ኦፕሬሽኒ ካናፍ ቃሙለን አክተሮት ግራ ፍሪ ትሩ ካፍነጅ ረሮ ኦፕሬሽኒ ኩን ካሮርፋሙ ናሽናል ኢንተለጀንስ ናሽናል ሴኩሪቲ ኢትዮጵያ ናሽናል ዲፌንሲቭ አርሚ ኢትዮጵያ አየር ኃይል ኤር ፎርስ አስከሰቲ በከለመት ረጋ ሙም ነፈር ኤሎላ ካንጀዱ ዳብሌ ካን ሁንዱማይን ወፈታ ባይ ዘ ወይ ፈርድ ፔሎላ ስቴክሆልደሪ ጋራጋራ ቀባ አየራይሊ ከሰስ ጅራ ናሽናል ኢንተለጀንስ ከሰስ ፖሊሲ ከሰስ ጅራ ኩኒ አከ ታስክ ፎርስ ኢት ካምብራ መደበኛ መከላካያ ካንጀዳን ኦርዲነሪ ወራና ቢየቲቲ ጸረሽ ምክ ጀዳኒ ካን ሞጋሰን ከሱማ ሁምኒ ፈርድ ፔሎላ ጀዳሜ ቦበ ደገለሰኑ ዲዱ መጋላ በው ዲዱ ሐልከሎሉ ዲዱን ረኩ ጉዳ አከታይ ከናፊሞ ፈለጉ ጉዶ ለመካይ ጅራ ኦፕሬሽኒ ሚለናፍ ከሮፋም ከሰቲ ተኮፋ ወራን ከኛ ደገለ ሰኔ ለሉዋን እንደንደኝፍ
humni warana bilisuma oromo daggala baya kanudolu taktiki way tofta warana jijiru kamna kanje daggala senali lolu amalle fedin kamanecho kambramo lolal kaniratti teknika hara fidu dafe jiru fakata lolli alkanis akajratu kase jira wang guddolama jabina warana bilisuma oromo ratti kase sinu kaftani jirani halkani guya warana lolu daida badiya kesamo warana deggarsa gudda argata dufe daida deggarsi kun ega hammeny warani abiya madu metna garatti ra waturra madda kambramo jabina fi kozi warana bilisuma oromo qabate jiru ra madu natti fakate akka falafurmata tikani sankatani kapten mati kase sana jabesu dafi waraanni bilisummaa oromoo waraana bosonaa ba'ee akka nu loluu fi lola halkanii osoo hin taane guyyaa akka inni nu lolu tooftaa ittiin taasifnu sana tooftaa waraanaa bosonaa baasnee loluu fi halkan osoo hin taane guyyaa akka inni lolu taasisu sana hordofuu qabnaa jechuudhaan karoorri isaanii qopheeffatanii ni jira. Hundaa olan fashaluu operaashinii kanaatiif amma gamagama kanarratti wantoonni kaa'aman dadhabina yookaan hanqina gama waraana mootummaatiin jiru akkasumas immoo ga'umsa gama waraana bilisummaa oromootiin mul'ateef deeggarsa hawaasaa sanaan alatti inni guddaan an qufaati operaashinii kanaatiif sababa ta'eera jedhe ani yaadu kaayyoodha. Kaayyoo loltuuf yoo hin qabaanne dirree lola akkamittiyyuu yoo bobbaate injifachuudhaaf ni dandeesse jedhanii yaaduuf tilmaamuun baay'ee rakkisaadha. Waraanni woboo loluudhaaf gara godinaalee Oromiyaa garaagaraatti bobbaafamaa ture. Isaan mana hidhaafaa keessaa qabamanii mana hidhaafaa keessaa guuramanii dhaqanii akka booraananiif ergamaa turanidha. Kaayyoo kanatti amananii kaayyoo kana ni milkeessine jedhanii ofitti fudhatanii hin deemne yoo kanneen gama naannoo Amaaraatiin bobbaafaman irraan kan hafe jechuudha. Isaan dhugaadhumaan akka diinaatti kan isaan ilaalan Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo akka diina jalqabaattidha kan isaan ilaalan gama naannoo Amaaraatiin humnoonni bobbaafamanii jechuudha. Isaan kaayyoo sanaaf loluudhaaf ni danda'u. Isaan kaan garuu kanumti kaayyoo kanatti amanee operaashinii kana milkeessa jedhee kaayyoo waraanaa BMR qabatee jiru kana milkeessaaf jedhee bobbaafame hin jiru. Kaayyoo haqaa dhabuun injifatamuu isaanii yookaan fashaluu operaashinii kanaatiif isa guddaadha jedhee tayyaadha. Inni kan biraan uummata diinomfachuudha waraanni mootummaa kan inni ifaan ifatti mul'isaa ture. Uummata diina godhatee uummata irratti qe'ee gubaa ture, uummata dararaa ture, uummata ajjeesaa ture, jimlaadhaan duguugaati kan inni ture operaashinii kanaan. Uummata diinomfattee dirreen ati irratti injifattu tokkollee hin jiraatu. Qaama uummata keessa socho akkuma silayyuu guyyoon jedhe qaama uummata keessa jiraatu uummata sana diinoomfattee ittiinan humna sana balleessa jettee socho uummataansaa herrega dogoggoraa natti fakkaata. Waraanni bilisummaa Oromoo kaayyoo haqaatiif kan inni lolu kaayyoo qabsaa'uuf ni qaba. Kaayyoon isaa sun akka inni injifatu isa taasisee jira. Isaan sun garuu kaayyoo haqaa dhabuun ergama uummattummaa dhabuun abbaa hirree tokko jalatti barcuma qabuudhaaf kan socho'an ta'uun injifatamuu yookaan fashaluu operaashinii kanaatiif bu'uuraa jabaa ta'eera jedheeti kana namanoon. Yaa fakkeenyi tokko isaanii haasa yaadi tankaaf tankan gubbaatti uummata lafa keessa gaafa tokko odeeffannoo wayii fuudhe garkeen sun gar gujii sun fa'a waraanni bilisummaa Oromoo cibraan soddon boorodhan sun chaalenjii guddootti ta'e naani magaalota baadiyyaa hedduu gallakkisanii ba'anii jiran aanaaleen hedduun harka waraan bilisummaa Oromoo jiraachuu qabu qabnaa jechuu uummata lafarra waan odeeffadhu kuni maal tolchanii operaashinii jalqabnee jedhanii gandi sun qabachuuf chochoanii jechuun istiraateejii warra kanaaf istiraateejii waraan bilisummaa Oromoo jidduu jirti santima achi loltooti kun guyyaan meeshaa qaban cuf guurratanii dhumnaa waraanni bilisummaa Oromoo jala goree magaalatti gamatti eegee jechuun isaan dhufanii magaal guutuun qabatan kun hin piraaktiisii uummatii laf sun jirtan ragaba dandeetta warrumas jiruun nutti hime isaan dhufanii magaal san qabatanii jennaani. Magaalii suni magaalaa guddittii godinichaarra fageen gubba jirti hara magaalaa warra wal qunnamsiisu cufanii jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo cuf hatamaa walan qabdi. Guyyaa afuritti magaalaa qabachuu beessifti magaalaa arda mareedha kaa'edhaan hurraga qulqulluu uummata lafarra qulqullee magaalaa arda mareedha kaa'edhaan guyyaa afuritti turuu dadhabdee loltoota mootummaa beelaan dhumatte tagarii dhufee waraanni bilisummaa Oromoo yookiis hin miidhamteen duuba akkasi fixee baqattee magaalaa sun keessa baate jechuudha. Injifannoo waajjirri koominikeeshinii OBN fa'an gabaas guyyaa afuriin duub gatii dhabee jechuudha. Kun maal agarsiisuu fakkaata laal waraanni mootummaa istiraateejii wal fakkaata waraanni bilisummaa Oromoo irra fayyadama jira. Godinaala Oromiyaa hedduu keessatti uummata nu caala beeka. Waraanni bilisummaa Oromoo beelestu maqaa dhuun uummati akka magaalaa waliin argin akka magaalaa irra waan bitan akka midhaan hin seen akka bishaan hin seen akka neetworkiin hin jiraannu godhanii wagga sadii afur guutu. Ujitan gubbaa turanii jechuudha. Waraanni kun ammoo waggaa sadii fi waggaa afur guutuu sarvaayiv godhe garte itti cechachiin lafumsuun keessa uummata waliin jiraata jechuudha. Kun maalii wal qabata akkuma yoo hin jedhe kaayoo
waraan tokkatin jifachuu dandeetti yoo haayoo qabaatte. Lammeessoo waraan sun loluuf haali mijataa naannoo sunii siif ta'uu qaba. Haali mijataa kennuun keessaa ka jalqaba teessumti lafaatii waraan irra dhiibba guddaa qabaatti bitta. Joograafikaal lokeeshinii gubbaatti Itoophiyaa wanni isiin lola dawaa gubbaatti injifatte dhanii fi laf beetti teessum lafa beetti sun iyyuu si fayyad. Maalayyaatti uummata. Garte waraanni bilisummaa Oromoo bakka dhufutti uummata waliin. Diplomaasii uumaa uummati wal birqabee ilaalaa jechuudha. Waraana biyyiitiif waraan bilisummaa Oromoo kan wal birqaban ilaalanii waraan mootummaa kan waraan urqee jira baqatee uummata qulqulluu jeessa arganii yennaan kireedabiliitii dhabee jechuudha. Diin uummata ta'ee jechuudha. Uummati odeeffannoon is biriin jiru waan sodaatuuf jala callisoo isaan darban waraan bilisummaa Oromootiif odeeffannoo kenna. Kanaafuu waraani bilisummaan gaggeessuu jirtu waraan Oromoo balleessuuf godhan ka uummata Oromoo irratti xiyyeeffate. Hamma uummati Oromoo itti baree guutuma guutuu bilxiginna loluu jirachuu dandeettaa jechuudha. Operashiniin kun milkaa'u jalum qabirratti dubbachaa turre. Diin tuffachuun gati akkam akka nama kafalchiif durachuu jechaa turre. Qawwee waraan bilisummaa Oromoo fakkaasaa turan matariyyees tokko kilaashii 10 aganaa. Gareedhaan qabatanii. Billaa 10 minaamina dhanii gaafas gaaf balleessan sun arga turre jechuudha. Kunin diin tuffachuu qofaa miti kun salphinna beekta. Operashiniin haala lammeessoo loluuf yookaan uf jibbaachuu kadhan keessaa loltooti. Dhuga jirti nagarte hiriyyoota isii bira jeeffamanii bira booji'amanii waraan sun kee turanii yoo waladhan humni garee tanan argan. Mootummaan isaanii ammoo gadi ba'e olol kijiba qote bula walitti qabee 5,000 harki kennatee 200,000 harki kennatee qawwee zamanaayi bardargii bara Haayilasillaasee rayii keedha viidiyoo agarsiisaa jechuudha. Waraan biyyatti Abiy Ahmed yookaan warris waliin jiru garee riphee lolaatu hin taane ufadhuu jira jechuudha. Ufadhuu jiru gowwaan billa ofiitiin of qaleedhanii miti kanaafuu billa ofiitiin of qaltuu jirti dhee amanani. Ragaan amma gamaagama operashinii darbee irraa kuni tokkoffaa waraanni bilisummaa Oromoo hagana booji'amee hin jedhu waraanni haganaa booji'ameedhanii kan OBN irratti agarsiisan ololaaf jechuudha. Waraana booji'ame lakkoofsaan hin kaasuu diiteelee akkasii nagar. Kabiraa lafti dabalataa humnooti bilisiginnaa qabatan hin jiru. Gamaagama kana keessatti dubbii keenya irratti bakkeewwan sadiitti reeka gamaagama kana keessatti diimaa yeloo boora keelloo fi magariisadha. Diimaan lafa baadiyyaa irra caalaa lafa Oromiyaa waraanni bilisummaa Oromoo dhuunfate kan agarsiisu yeloo yookiin boorri immoo bakkee waraanni bilisummaa Oromoo fi humnooti bilisiginnaa waloodhaan bulchan jechuudha. Sadaffaa irratti giriinii kan jedhani egaa kunni wannuma. Language yookiin afaan waraanaati. National Defense Forceen bakkee giriinii sunneen kaartaadhaa fi tooftaadhuma waraanaa yookiin afaan waraanaati sana baay'ee diteeli isaa teeknikaal waan ta'eef ittiin deemu. Kabiraa yeroo baay'ee humnooti bilisiginnaa miidiyaa bilisiginnaa irratti kan odeessan humni waraana bilisummaa Oromoo haga kanaa ta'u harka kennatee kan jedhu. Disipiliinii yookiin barnoota indoktirineeshinii waraana bilisummaa Oromoo keessatti waraana keessatti yeroo dhumaatiif booji'amuuf jirtoota of wareege malee hin booji'amin jedha. Of wareege malee hin booji'amin. Haga dhumaatti loltee humni waraanaa qabdu hidhannoon ati qabdu kassii damdamachiif si baraaruu hin dandeenye yoo ta'e of wareegii jedha. Haga yoonaattis ragaaleen qabatamaan jiran humni waraana bilisummaa Oromoo gatii kaffaluu danda'a garuu garee bilisiginnaatiin kan booji'amin agarre. Operashinii jibbaataa kana keessatti maaltu yaadamee kan jedhu kaasuu barbaada. Tokkoffaa operashiniin kun yoom akka dhumu beeku macarashaa jedhama. Innaa darbees operashinii jibbaataa xumuraa jedhanii. Kana boodas operashiniin macarashaa kan jedhu jiraachuu danda'a. Garuu maal jedhaa tokko meeshaalee ammayyaa hidhannoo haaraa galchinee jirreedha. Hidhannoon haaraan isaan operashinii itti aanu keessatti fayyadamuu danda'an haaraan hin dhala ta'ee yaaduani. Kaasiyati natti mul'atu. Kabiraa lolaa farbee lolaa irratti humna haaraa leenjifnee baafnee jirra. Tibbana keessumaa poolisii humna addaa Oromiyaa leenjifnee baafnee jirreedha. Ragaan karaa keessaa dhimmoota leenjitoota haaraa garee kanaa loluudhaaf bobba'anii irratti beektoti insaayidaroonni nutti himaniin warri haaraa leenji'an kun humna addaa Oromiyaa haa ta'an malee leenjiin addaa isaan fara riphee lolaa irratti fudhatan hin jiru jedha. Kanaafuu karaa tokkoon Oromoo irratti bobbaasaa jiru. Firaastireeshinii gama kanaan qaamoleen mootummaa qaban ni argitaa. Gareen bobba'an kun illee fedhii humna kana waraanuu akka hin qabne gabaasa kana keessatti kaa'ameetu jira. Operashinii kana keessatti wanni guddaan hubatame kabiraa makkalaakayaan tootalii fedhii
akan kamne dida kajiran kanu wata jir aye operation kan rai ifama guyo ya dam masana kas ya da amma kana tidabalu ni gudan operation marsala mafa kana lega akka hanqina guddaatte dani kan isaani qabatani jiran bosona seenani lolu lola hal kani dirti kufati samudate kana ta'u wan hubatanif furmanni waran bilisumma romu bosona bahe akkanu lolu fi guyya guyya akkanu lolu taasisu kanaaf mo toofta waran addate fayyadamu qabna jechuudan wanti sankar warfatani nejira kanaaf ammo akkuma abraham yujal qaba kasne meshale warana harafi ammayawtan ala galchine jirra jedani kasani tikani sanjiran gabasa tokko dubbisatani ture kan man wal qabate ay marshide kale sedanati fakkata mana mare bakabuto to ummatatif de garsa me shawrana biyi turki amas kan malaka biyi turki million 100 kan tilmamamu dollara million 6 kan tilmamamu donati fakkata turkin gargar same shawrana bifaharadan motuma bilsignatif de hesudaf amas karorfsete karorri kun mana mare bakabuto to ummatatif dihate mirkana eti kan injiru amas waraana oromiyaa keessatti geggeeffamu duuba kan jirtu turkii ta'uutu hubatamaa jechuudha kanarratti bifa danda'ameen hayyoonni oromoo kan qabsoo oromoo geggeessaa jiru hojii dippiloomaasii mootummaa turkii irratti hojjechuuf dhiibbaan barbaachisu mootummaa turkii irratti taasifamu akka qabudha kanarraa kanan hubadhu ammas bu'uurri meeshaa waraanaa mootummaa bilisiginnaa lola oromiyaa keessatti geggeeffamuuf jiruuf mootummaa tarkii ta'uusaati kan hubataa jiru gargaarsa kana kaampaaniiwwan turkii irraa akka ittiin meeshaa waraanaa bitatuuf dirqamni sun jira dirqamni bilisiginnaan oggoota itti aanan keessatti gargaarsa mootummaa turkii irraa argatu kanaan kan inni meeshaa waraanaa hidhachuu danda'u mootummaa tarkii qofarraa akka ta'e dirqamni sun itti kenname bifa kanaan gargaarsi taasifameefi jira kanarratti yoo danda'ame hojjechuun baay'ee murteessaadha jennee yaan yakkoonni meeshaalee waraanaa turkii oromiyaa keessatti tigraay keessatti guutuu biyyattii keessatti hordofsiisaa jiran guddaa waan ta'eefi jechuudha inni kan biraan humna addaa riphee lolaa qolachuudhaaf oolu yookaan riphee lolaa waraanuudhaaf oolu addatti leenjifne eebbifne jirraa jechuudha wanti isaan kaasanii jira kun hamileedhaafis of jajjabeessuudhaafis ta'uu ni mala maddeen keessoollee kan isaanii kaasan bifa kanaatiinidha leenjii kana fudhatanii kan bobbaafamaa jiran immoo dhalattoota oromoo qofa akka ta'an dirqamaan akka leenjii kana fudhatanii bobbaafamaa jiranidha maddeen keessoo kan isaanii nuuf eeranii sababni isaas isaan kaan humna riphee lolaa kana faana dhannee hin dhumnu jedhanii fedhii lola kanarratti hiriiru dhabuurraan kan maddedha jechuudha sababa kanaaf dhimmoonni kunniin xiyyeeffannoo argachuu qabu jenna ilmaan oromoo kaleessas dhaqanii obboloota isaanii wajjiniin dhiiga wal dhangalaasaati kan isaan turanii fuulduraafis kan karoorfamee jiru bulchiinsa Abiy Ahmed jalatti barcuma qabuudhaaf kan karoorfamee jiru dhalataan oromoo dhaqee akka bosonatti waraana bilisummaa oromoo wajjiniin wal fixu akka bosonatti dhumuudha kan karoorfamee jiru waan ta'eef dhalataan oromoo bifa danda'ameen adeemsa kanarraa kan kanaan duraarraa barachuudhaan adeemsa kanarraa of qusachuu akka qabu dhaamuun barbaachisaadhawaraani wanni jijjiiran jiru gizee dhibu tokkoor deebine dubbanne jirra wanni jijjiiraman jirtu adoo jijjiiram jiraatte biraanu juulaa waggaa agamiin durin qabannaa miti biibisi gubbaatti marroon kophaafi baqachuu jira marsinee dhadhabneenu hin jedhe bitta biraanu juulaa waggaa sadii guunne jirra sigibgib juuntaa agdaara bottoro goone in jirtu ammas rakkoo Itoophiyaan taatedhani waan keessa darguu jirraa miti kanaaf mootummaan bilisiginnaa soba keessanii addunyaa yaa'u sanirra bartee uummati saniin bariin illee hin jiru fakkaachumaaf warri isan waliin chocho malee atiliist soba keessan midhaaffadha jenna uummata oromoo kan biyyala jirta yeroon akka gorsaa yakaase dippiloomaasii hojii dippiloomaasii uummata biyyala jirutti hojjata mootummaan turku duguugsanyi oromiyaa keessa dalagamuu jira keessa harka qabaachuusa saaxilu karaa tiwutaraatiin ta'uu danda'anii karaa hiriir mormii gargaaraa haqindeessitan keessatti turki yakkamtoota usaanii akka kaaftanii. Erga dabarsinaa dhumirratti toopik itti aanutu dabarsaa gabaabsee kaasuudhaaf akka ergaattis wanni kaasuu barbaadu arman dura waan kana kaafnee jirra waltajjii keenya irratti baay'ee waraanni bilisummaa oromoodhaa hojii fiizikalii lafarratti hojjetuun wareegama guguddaa kaffalaa jira hojiin kun immoo hojii siyaasaa jabaadhaan deeggaramuu qaba keessumaa amma hojii diroonii gumaacha diroonii fi meeshaalee waraanaa ammayyaa hojii wal qabatee gahee guddaatu eliitii oromoorraa eegama waraanni hojii siyaasaa dursee deemee jira sanarratti baay'ee hojjechuun baay'ee barbaachisaadha lolli kun lola haarawa miti waanuma oromiyaan waggoota sadan darban keessa turtedha bu'aawwan waraanaa haga yoonaatti turan hin jijjiiru osoo jijjiire oopereeshinii guddaan aktaroonni hedduun keessatti hirmaatan darbe kanarratti waan baay'ee jijjiiruu danda'a oomaan jijjiire lafarratti
irrachala kanamma himudan denyu jitu amma qayoromo gubatefa diyo kan argaturefa agar sudan desa umati gudda oroma kesetti argaturef kaumsata imale buqati namatif gubachu qaye qonnambulatif ilman qulqullo ta qonnambula qaye kesetti umajiranif sababata imale operationin armandura garen bilcigena oroma ratti karorse tokkolle ofkale tokkolle jijirama fide himbeku kan garful duratis amma karori warana ku kuni dumati kana oli oroma kesetti agar si sudanda buqati kana oli nu agar si sudanda dinumma motumma fi ummati oromo walin qabumo calatti bold goda agar si wanamma jiota bitote sab ebla operationi marsa darbe kesetti agar mor garen motumma da dina ummata tau recala hubatame degers warani bilsuma oromo matarra argitu argachajiru jabese isanu wanno kana keset kasani jirane mari kana keset warani bilsuma oromo bakba yet degers ummata qaba guya adi guya safa mari ummata gagesai kanaf garful durat mor dinuma motuma dabala hariro ummat warani bilsuma oromo wajin qabummo jabesa dema kan waran uman qamne oromo yaratti kallabsame fallisa garamarich ufuda karasana kesen jiru gablisigna ayye bilzigna ready miti kanafu gara kab Ethiopia timalla kab Ethiopia kesalette gare datot fanno erra tarkafi fudachu jireda motuman bilzigna qamni tarkafi ratti fudani nargani TPLF in barbadesa shane ballesu fi baqa qiyamabus nunjeda dugana mulaf jirtu akum dokumenti kesonu dakabde kan gom ololwan dabart practically umati bakjira tanit waran bilsum oromo kan ballesani batani sanu cala raga qabdani duga jirdar gudan de tani amalle tanan ammo kadiroti sani gare fanno hidattot fanno ikhachituf ogantot sani dabalate marfamani jirani yark khinnatan khinnatani khinnachu banani san dugugna ho anjidan dubadali motuma bilsegna afani bokale robsi semi bokale dugane kabatama dalla fajiru motuma fanno ikhachisa anjiru motumman fanno hidachisa tikanin nejuru bilsegnan fanno hidachisa hidanno niseeran hala hidate famo bekamti kennat hayyama kennat kanin nejuru hayyama biyesene kisetti kenname himbekne namotru umfadaf kenname himbe hanga matrayesi hidachuti hayyama dishqa hidachuti ifani fatti kennafi tikanin nejuru fanno dafi bilsegnane jechuna tibana sochi wande majran malfakkatu wanjeru gaggabapsine ilalum barbachisa da jede tayada gama dabballo to opido kan worra kazina opido ke sakallamni safara mufitin gana magalgalo on social media ratti barre fa majru akawan bilsignan fanno ratti tarkan fi fudachu e galetti dakani hima majru kungaru sobada dugada hogganonni gare fanno tokko magalota ananno amara fi finfinne ke setti iroisana damfaman argati kan turre akasumas hogganota fanno olitti hogganota oli galayu jechu dandenye namonni akanaina ka generale qabame tafarramamo sanafa sanu madas las fanno kan ejaru fi kan hogganu isani santo accune inni mulata wanti ta imalida fanno di guf yo kan fanno hi kachisuf tarkan fi fanno ratti fudata majro so hintane bilsigna maraki setti gare illama dalateti kan injiru garen tokko gare abiyay madif amana matae kan tamasgien turune fayin hogganamu hanga namicha sadarka olana rajiru kan demakaani segajeru mafana dalati fakata taw demakaan giddunyaate yero tabatu sihim mulata worra tamasgien turune fayif amanamo tamasgien turune fayin hogganama worra abiyay madif amanamo tani fi worra gaddu andargacho fayin hogganama njedamu dan bakalamatti cabeete kan jiru bilsignani nanno amara gare team gaddu kana kesa kanjru generala kana faida darbe Johannes Boyalo fakata an qondalota yero heddu ademsa abi ahmed kana durad abatan kafiti allo arafano jedani hanga sadar kabani dadachu faiti worra gahatron isan kana ango satif yaddo wan ittita ani isan kana toachu isan kana dabamsi surret kanin fulle fatejru gare ni kuni hogganota fanno qindesitota fanno kesas worra gare kana fana hidata qabu jedaman irratti tarkan fi fudachu irratti argama male bilsignan bulchinsi abiyamed fanno balle sanjuru enu ma fanno hidachisa fanno bekamti kenna mesha san seran ala hidatani fayyama kenna tikanin jiru sera biyetti bi facabseni ya yo narga jirra matariyes gugurda fa yamfa waraqasuni media la wasa khanguba balina ande mature qawwe gurdo gare ali dileti gari ali dileti anakasino dun de famtar mandur ballimne rasatu reyo fanno khundese
motuma biltegnati yero eddu urde devne wan dubanne fguddo gatin qabda amma fanno balle sina dabam simna dani drama nam tabachu jiran kun drama kam seta biltegnani enulle wali waldabin qabdu garen isi waldabdun yomille tanan warrun barcu masane buy at yakamatai lubbu balle satai hattu tai samtu tai biltegna arkdanan isin si wali nin ojjetiyachu abiya mad garen abiy dabalate matanisa background hunda wal benamite opdochu chuf background isin benamite abiy ahmad dinon fate khannisi alel dinon fate khannis lol yo atin karasarra mak karasarra gort ya disa mormit qofajechu garen amantana kuma yo kasufe yale garen am raddul banan kunini gare ajaj abiy ahmad fudachu dit maqat matansana kum qero romo wenne chaturansun namot muras target godu wan karorsanin qabanejechu faan no khayda namo qondali nanni chadabalate faan no misensot umatamarati loltu umatamarati walin ojjanmale faan no digu kharorin qam warman unjede miti motumans mitanjijiram naga makhanuma faan no loltu ethiopia war ethiopia tipele fram bisedani midian dades oben waltan faan injirani bitta garte umati ethiopia kan samusa gasto fatani wan kale nunjedan ardammo umati sadarka gafachur dabe garte social capital samun namanya tamte sobi warakon sobi be tor de debani sitasan sidadabsise sobum khana dobe to amanu katayecho biltigna wan kanatin confused namgo dujirt male fanon isil loltinjirtu yecho fanon guyagu yand yarama jirti magalot gugurdo nanno godinicha godina amara khejran kezat alkani guya training fudachu jiruwachu ifat khamidiale gugurdo dufani coverage kenan akana treng go dama jirani garu asitti dinne akan gone kunam magal guddo biyetti khesa nanno dasi khesa go dama tole midial wallo nanno sanit so al khanan dargagot lenjifte imballe sajechuni imfakkatu jechu biltigenna biyirra dimmin qabdu umatirra dimmin qabdu wan sabarra dimmin qabdu isin barcuma si garasi butenna sinyati am garena misinyachu barbasu namot muras irati yefatte wonechu dandet male fanno walin qabate chu barbaye ya kuma sin kaftan amma yefanno jala kan gale jiran gare tokofa gare media ka armandura kesu abiya madirati gare biltigena ratti ke guda media le kasan tokotokorat yefannan mulate jira media len sunen gar chalan sani bayi armandura hate speechi odu soba odu jibinsa sabotaratti war labsaturani da ammatti nama gafachi sawan jira amma sera media ke satti wanati tamsaste tokko yero gababdu ke satti yakata sana bode otur expired ta yeroni tigafata man amma media len sunen jide gafachu barbadi tanani tokko media da kambiramo eliti nanno amara ka akka yunen kase eliti ne nanicha gare bil signade garufi gare asmara wajini da takabutu jira isan keisa gare asmara de gar warra isayas wajin abatan ratti ukamsan yokin halellan bifaram baname jira hogano tafanoti hogano tafano qosontane biaden keisa amma gare gaddu kafalla ministramu meda abatan akasumas partle fintale yamara keisa kamagala finne jira nis kabardar jira nitratis tiyefannana dagu da mejira yero kanatti wanni ta'u malu sila garen yakamto tafano da seran digamani gafatumman mirkanaw tiratur media hota e armandura media ashara yanamu qubaq abdu gare fanno ke saw gano tafano gara gojjamna tifakata amari to kodwe oromo dibajef na amari to kodde gumuzi dibato ko ajef na jidani media dan ifat yo dadatan gafas walin jiran bitam tanafi interestini warani topa kesa gudam interesti biltsignati fi interesti waratin buin male san umata dudu gugani biltsignan dimin qab ya qabiye media kesatti nibeitu sini contentin tamsa etokko jia tokko kesatti broadcast media jija broadcast media jija ya wanni kunergata ture rabek ya ya tur oso gafatumma karam media elite media kesa jirturatti ta e battaluma yakka kana rawatan battaluma asaji binsa kana facasan serat diachu tiratur garu akek operationi kana gafatumma kantani azrainu bat namoti nanno amara keisa hoganoti elisin amara genocide adata turan akal ummati gumuzi namakale nyata jide ture warqo aitano fan tigrain ogana inni duera baradamuti commissioner of policy nanicha ummati gumuzi namakale fon namanya ta ide dubate namis to sin gafatam rabbi arara mufi kambramo genocide o labsanaka daniel kibrat namoti gugu warqo aitano
enyo andargacho singe ya warri kun silagafatamu qabe by the way hate speech fi yihune wan kanarati qorando gaggeesa jira master sisa hate speech fi fake news irratti ethiopian sera qabdi midan gafatamu qaba namot jechota akasi darbatan publicly kara mediatin facasan gafatamu tirajira kanafu gafatumma osotae wan kun durta aturechu kabiramo garen fanno ammatti armadures ummata biye sanakeessa jiran ummata agaw ummata oromo wallo ummata gumuzi fi ummata oromo yarat weera gaggeessa dugu gasanyira wata jira hagayro arrat gama kanan bulchiisa bilsigna oji abate jira weera rakan danta bilsigna diwaje ummata naga ka ka ummata oromo weerarun operationi fedi interesti gare bilsigna kanafu dubbini hariro asmara fi bahar dar giddu jiru damale gafatumma fi gare tana digu fi hidanno ikkachisu akantane jela mu jisu hapuma ya ale gare duma fanno kanaf bilsigna duma dabasan ilalunu ni danda ma won ni jelu matansa yu gafinati tan war hate speech fi facasa turan kun war ra jaja jasaddid boda olola jibba farsitan jedamani qabamani hayyam nisani ramul qame gazet esito tawr jedaman war mana media sana ke so tan qabamani hida maajran kun kale se sada kantura kanisani interview go dani dabar saturan bar daniel kibratu mafaibar isanu waru mababu ya abi aimer jalata ani da isani ni mokani rgato yinyu abi aimer matasati fanno du mafi zambane ka se fabia medina daba sani laluni yuni dandama wanni jedu matan sal to ko gafi natti tanani isan kana gocci sani fadinsi sani sundum ti yu tokko hagata ejruti gargar basani laluni barbaati sala jede ki yadon motum man federala of injedu kun bulchin sum tabiya imad fanno ratu ugad antar kanfi fudachuni barbada wonte jeda ummatanza osod ugad antar kanfi fudachuni barbada te fanno dafi barfago de munin barbachi sun funyan sani jele magala finfinne kesetti mannin barno ta ho karati jijira kan olen holol jibba facasa kan olen iskindir nagga fa sintayo chekol fanno fanno da fanno dan garagaru ma hinqamnu jedani ifani fatti ba ani ifsati kan fanno finfinne nuti fanno dafinfinne kesesocho na male fanno amara nanno amara kesesocho fana garagarumma hinqamnu jedani sadarkasan tilallabatru nijiru finfinne ke samanne fattejir tifannun achirra jal qabu dande oso du gaada amfanno ratte tarkan fitu ratte mutu barbaada matae wanti taajiru qumara da qalbi ummata hatu da gamtokkon kallatti hundu mambezi da bera bezin bilsigna amma tokunanno amara ratte danga eture nanno amara ras bezi da be amma isaayas yuar ka fudate jira nanno du amaraayyu kan iddo hundu ma buura da be kumuljinziya be aimad qalbi ummata oromo hammato ko ofitter kisu sawmni sa summanne oromo gare fanno ofinjettu kanan darara guddawan argaajiruf darara gati guddawan kafalejiruf hammato ko fanno ratiyo tarkan fin fudatame ummata kana ofitti ararfacho ofitti de facchu nandanda bezin oromia ra lose gode kana de sergachu nandanda til mama jeduni da kanini de majiru kana boda fanno ratiyo tarkan fin fudachu mititi wonta tarkan fi ajai ba tarkan fi akamiyo fudateyo oromia rati bezer gachu da fin dandaw bulchinsi abi ahmed kumar kunis kumar sasalpo kana yero da fi alane hilalane garu etmilkawo jede abi yamadi umat biyati aganum tufat ruguman tufat garen bilsigna garen bilsignachun gare yakamtotati wagad dem torba yak dalaga turte waga afuramo yak dalcha daladecho gare ammo fuqul qullof got khawmat biyati yak qintat tifayedamto gamtokko garan angubde gamin bilchatin kafu tifayedamti galat moye wambet moye midan itumansan itumte fitte gangalchitachun ditta midan gasgatumte sibate dumiraddi taicho umat romo gizara kom yo muddamte bilsignaw sim muddamte dagwa dam khale shimali sabdisa majer sabonuma oromo robo farz sabonuma oromo dubarba chiptu gandan nugalchit warumedetti gaf dubin jaba sabonuma oromo am magal finfinne khedde mani amma idamu fanno idamu gare fintale ya marata namidade sedadaban khadir opdiwo belofto tanachu dugazu bachu dansa opdiwoni saballe wambat ufille wambat garte fakkesitu majedan odadare dani war garabul war rakasit arab sonjet duguma wan sun taatechu warri garabul khumal goda garum duftu wali narkdane abichu war sodda mani gode khales warri ethiopia digjede dargaggo toromo fitaba warra ardu bin tijabade nan dargaggo toromo wali daba sabona oromo taas garentu oromo kesetu era gudda gesa ilman oromo manit
jimlan namoto basan turo torbanda brekhet yo wana kana khadaganne gare tawali nark antate even jole noromoto je jobdate tun tawan kana rafam targina betta war soddatu mujal qaban man jal qaban siyagas chala situbut injirani magalo amata mezen qababare yo kan faida dan butamera yo kan wai butamera wauman butane kan tolchan kana fu dubina gasuma dubina qoligalati bilsiginnam fanno walin angofiti sodate gare wai attack godu karorfat gare wai garen tan akumisiti training fudachu jirti walin qabsa ujirani walin lolu ujiran bak gare sun irar difte tamo umat romo sobde amalle warani tigray tfufuf jira quran sun tisange suf jirti waran tigray walqabata chi kadabaru ayye waran tigray walqabate agenda qamnu tokko humnoti tigray tibana kuma namuku bakabu bojem tota warana bilsigina kuma afurif dibalama fi saddetan ifaman gara motumay Ethiopia ten gara Ethiopia Davis udafi ibsabasani jirani warana kana kessa sammi gara Ethiopia debi gara kibabi yatti debi kuma afri dibbala maf saddeti yoto kana kessa dibbafur dibbatok dubartota da dibbafur dubartota da akkasan jidanitti warana kana kessatti gar jalan sani bojiam tota ga erga warani Ethiopia da gara nanno amara fi afar dufetti bojiamani da lakof sikuni lakof sa gudda da kuma kudani ni warri kun kamboje warra kanammo bacan fan general baca da bale fan photoshop edani ni amma photoshop sima chuf jiru echuda atto kato koita Kirene jolle kana tigaddisisa qabamani maati sane jala geffamani lenji fudatani erga bahani boda dirqama firfamani warana gudda warana akkan hamata etra hirfamani gafa boje amane mohina lamani qamne akame shatti san fayedeme kun photoshop edene debi oso fitin kanfatini yare kun garu photoshop yakkan tane bi hagara garati nagar si satur regale gara gara dani amma ega gamtokoni rabbi gate isanin genne julle kana so dirre sanaratti hafani ruta e achuman senan sani sachumani bada darbe harka hama jalalle hingelle julle kun amma ma bojeman ha qawman ha hidaman male ummata tigray fi qama isani ni to ate ture galata san qaban video sani kan yero amma yero garabi yatte ro debut af journey si yada san kenen irahu bachuni ni dandama jarri tigray kun to kofa siyasa ojechu sitti bekti gafa warana sakata tilolto sirit bekti hololu magafa ojettu le akata holola hojettu ni bekti dimmi hidamtota kana yo kambo jemtota kana hiku kun yero amma agenda jo media le dunya ta et kan jiru media le heddu to le rakafu de gaba sajira tarkan fi motumma tigray kana dinqi sifachat kan isan argamani ijolle sani ra kan ijolle sani tif qusatan kan dala sani tif qusatan ra ham sani nunya chisaba ani ummata sagraif galata qabna jechudan video woni sani rat yada kenan jechuni nuada wachi personal debit yada toko kasu barbade tani yud worri amma bojiam toto warana difamni godamef jedamani gaddi fama jiran akka motuman tigray jedutti brane enyo dama brane kabada qindesan bojam tota warana nanicha qindesan bojam tota len injira injira argite wajira mata argite is amazing why ye nadi bana yu coordinator of prisoners of war qindesa bojam tota wajira harada brane kabada kajrutti worri kunnen rachala warana kesat worri midda jaban irra kabeda lamma fani mo dubartota ulfafi warra chitidaniya ulfawo basa bae sinasisa ero darbe ero warani kulturetto bugeta choradda garen bilsiginada dubartota ulfaji aja ka garatti batan ka dubartota leetan tain warana kanatti bobbase akature dubatani turani yada qindesani bojiam tota warana kuni kase kana kesatti debi setan isa yadadde motumman bilsiginna jolle photoshop edun kana akamin simata kan jedu graful dratti kan walillallu ta ha tawti garu sera idila dunya tin bojiam tota warana dabar famani kan kenaman dabata jarmia wala ba kan te fannodiman kalesa bibisit ya kaimet ya gayona de fannon kaweda nanne garu warri kunni kaitti dabar famani kenaman handover tan
gare Red Cross City Red Cross ni mo suma cho biati gaf ken malake du illa la wal malalla mo jamta sanin ke sagale na mo tamura da genyo litide ma kan ko maskaram de jenin jirama kafla torinki yakuda sadafada kanan do qaba me do nano harada barakuma lamafsadi haratan qaba me achira egale ma mane mana ma arama maqalinfe achin kaze nano tigray ra kanan jiru baka kanan jiru kesa do garin qaba ama bow ikiya gizenatiman idun gamade kanan dursa kanimamu wanta biratiyu amamu kanimamu kan arga ija kotin harga kan juru kan birati kanafu bayen gamade nan du'a ture du'a muhafe lubud anjira amamat maqalef ummata maqalefi galata galchum barbara baye galato manjeda kanan hasna qaqqabsani sani jolle sani raham bifatani anafna latani ijolle raw cusani gurani anafna ofisani jiru kanafu nanu maqalera ummata maqale galata majjechum barbada rani kanafemmo ani nan ba kanasafanimmo fi achi kan jiran kan isani achi jiru kan kenya mas kanafu jiru isani fimmo wanta carra gare wanta argatanif numbana kan nuhbur naduka afanimmo carra gare akakabu fan awa asibau kiya bayeng gamada mati kotif lubut angakabu kiya bayeng gamada mata tagraf galatu manjeda makan ko gannat damse jedama kanan dufe godina borana rai doni tidalota ko adamada amma karabiya dema jirra ifamanuf godani motumman tagraf ifamanu gode dema jirra baye gamne jirra ada ko yo kanala tutate baye gamadi ufatin jira o mantane lubuko tin naga ko dan jira ufatin jira rabbi fa galatu obbole yanko ho kan laltan tate hundi kesanu ufatin jira rabbi fa galatu wannato kontane naguman ufajira galatu ma makan ko lamlama batan jira ma timaran fe murkonyaten tagrainin ture amgay wanat jeku da to farran jira na jakoda ta ku fakana ti gaddi famo ti jiramma hanga yawonat homa tun tinirisin hanga yawonan tursi saniru na galanni waqa fataw dabalatanis galanni jara fataw kana bodo karabiye kenya tunu gaggesu ti jiru galanni sani fataw galatoma ne murtaysa yusuf arantana bodie mono tgarai timanaida tdame arantana bodie maji asim bodie ma tgarai gena gan nagalakfte agalatuntu betam mesegnalo tgarai arantana asim bodie ma khono soboni fideni makalakana nagani akana goreni asiti naideni manaida gai jarabodie arantana bodie ma galatuma orrekhnya nagian kabono fajian kab arantana bodie aramba maneira gono tgrai te gono baati jara idameti jira arantana ba kala nagiani ni sini du fujira nagian nagira da ada bagi obbaleyang yani jira gono obbaleti di yani jira adirang yani jira arantana ba udema nagian nagira da tgrai akana kaltenu dandeise asinu basu wenyanu garabbi galata galfanna isan illena galata ofanna egati khiraasin wallakifte nidigana biyemale makalaka gaisatin decha makalaka ungana senyan ani warakh yedise makalaka gana tindebu biye galati manakhinya tigala warmakhinya jinin gira dabaka bojam tot warana khedan darga goddi dikotana mucan kunamma mucane gerra dubat khunumri nisa ogga kudani saddeet engon kudani shan yuwan calnat tinfakkatu motumman ethiopia gafl warana terga gott jereni gafsin qabamtammo photoshop jereni akwali galatar marramal argina jecho garena dublis basa tplf
loltota gadisu murtesu achreza mo ibafurif tok dubartot kumafurif loltot kumafurif gadisu ibafurif tok dubartot tawnu timtejirti echo armirat motuman etiopia debi wan kenin qabo loltot la kopsa gas getu yakimben wakate jirayecho yeroddu tplf ragana manname timidiala dunya dabalate loltot etiopia kumatama bojemu irde debi midialina dunya gabasa jiru bojem totitun gadifamu le midialen gugurdona kal jazira washington post cnn abc news infan choftinu gabasa ne jirane yechu garu bbc kaleta gari akana tayo bojem tota kumabram jede dabat fanno dima kenani dabati fanno dima gamman bexu jeda garu warri ku reel argu jira video wan argin cala malamanna isi jechu nin gafa tamne de male ya gana communication is net fakkat communication fakkat gra case jiru nis wol qabate rakko communication in gahan wan giddu sani jiru tin fakkat gabassan ralli wana kasira kanan great khanafon masir ramadu wanna garena diblis basanu matigraytigre wagabaye tplf din romo tawbena yakamamanu tojjet garu gothum mafi amal warra discipline warrana appreciate khangon indabart jolle waran blisum romo tallali gare bilsigna lal garen bilsigna qotebula arkdu wajrar kutuba waltite bolxe sarashantiyecho warani blisum romo gare tayo boji akkinni godayu argina jirra gargarsinni godu fi argina jirra gare diblis basa umatigraytan namot qabdin argitan loltot agangeet khawfiyu matisani belan umujir wan qaban nuyachisani nujiresani gannudisani edane ragaba ujran loltoti biltigna do masara feti datte turki mit rabro khannani fonnisini mo nevi yakisin dalagdu fechu gare duriye biyballe site sirni tortora kanaychu sirni tortora yechu dugmanibs sirni biltignachu dandena ilman qulqullota tabate injifanno guyagu ya labsaula tok ninjifatu yomille ninjifatu sirni kana ogadu bacho fe hagamu garagaruma qabanno gare motuma tigray kana galate fachun dirqamata al tokotoko halu takasakasi gafa ilaltu obolota kenya damasan kunin hammam ergamtota himalle fahiriran yumale obolota kenya da dalato toromo da jolle andreji tani da jolle umri insani borana feriru da fe himalle da sankana bifakanan hal marakisa ke sajran ke seti umni tigray sankana kununse sankana ofisa tis bela hatawnya chese nagadan garqe sanitakade biani fayamun wangudada isanafanille bifmod fakatun ifamni himmalaf jenne yanad ifama tasani fi kasane gadilakisani seni abdanna itufinsani ega garene tigray kuni ro amma adems ifata imulachu batusi gamtokkon motuma federala wajinin hariron yokan marin gege famajru jirao wonnisi jechisi sunu jirata kan mallafa kate bojama haga kan hingade gade hillakiftu gama kambrati namo humnota ertrao jirin lelola weke segalu ademson ni fakkata nisi nijru kanarat abraham wonti at yargite yojrata kasne gerkatu sirri da yihun kumatu kafte sochin yoki murto wani tarkamfi wan garen bilsig nafuda tajiru fi tarkamfi ni motuman tigray fuda tajiru wal contradict wal gochanjiru wal tubajira wayde fakenyaf abiy ahmed media gubat waranaf ko pajira jede kesumananu amara ke satti sochi warana kan fakkat haga uniform warana ufate lita tigray deme adachuti dakabe jira garu qabataman wonni argajiru o amma fakkenya fumni tigray oso waranaf abiy ahmed warana walitti qobajiru tay bojemtota warana kitigadifte duda ingadifte bojemtota kuma afurif dibalama afsadet ingadifne da itanemmo bojemtota kabiralle akagadisan dubatati jirani bojemtota kandenke saw defanno da oso nimin kanin dabarre namoti yakagudara watan man manamurti tigray ke sa takadiatan even garful drat kondalo torano jejebotan icc tidiachulle waradan dantu jiru tokko bojem to torana gadisun waranat deema kanjirre wan agar sisu kama na gabu su ya kama negotiation yoki wali galte lama famo gabasar yunocha basen yunochan yoki jarmian gargar sana moma ka un konkolatoni fe isa gargasa fi bobaa torban darbekes tigray dakaban ibba sadifi da sagal ta ujeda torbanto ko kesatti yechud kuma lama fi digdami lama barfanjo ta darbe kase torbanto ko kesatti lakof sagana kan gau torbanto ko kesatti konkolatoni fe isa gargar sana mo mafi kabuba tigray senan imbekan wole goran yom makananga gatta sumo almuto idate yonga yonat ingan torbanto ko kesatti
tiraaki dibba sadiif kudha sagal jechuun guddaadha kunillee adeemsa waraan dhaabu waan agarsiisu qaba jechuun kan biraa immoo lixa tigraay keessa sochii jiru torban darbe kaafnee jira odeessaalee keenya gubbaatti lixa tigraay humnoota naannoo amaaraa guutumatti baasuudhaan humnoota waraanaa federaalaa aarmii itoophiyaatiin bakka buusaa jiru gama tigraayitiinis lafa sana handoover gochuu waan mul'ataa jiru fakkaata kan biraa egaa ejjennoon garee finxaaliyyii amaaraa kanarratti hamma ta'e keessumaa humnoota asmaraa wajjin hariiroo qabanirratti tarkaanfiin abii fudhataa jiru fedhii warri tigraay qabanillee kana wajji wal qabsiisee guyyaa kaleessaa miidiyaa tigraay irraa kan dhaga'e dimtsa wayyaana irraa kan dhageenye humnooti tikaa eritiraadha Itoophiyaa keessaa akka ba'an pirezidantii naannoo tigraay Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el waamicha godhanii jiran hariiroon Abiy Ahmedii fi hariiroon Isaayyaas amma immoo sadarkaa diinummaatti dhufaa kanaafu qabxiilee kanneen walitti dhiyaatu hariiroon nagaa buusuu humnoota Tigraay fi garee bilisummaa gidduutti mul'ataa akka jiru agarraa lolli hin hafne garuu senaariyoo 2-7 darbe kaase lolli gara asmaraatti godhamu jiraachuu mala kan jedhu highly probable senaariyoo baay'ee wannoon hiriirensaa olaanaa ta'edha. Kanumaan bira dabarra toopikiin keenya kan ta'an kadhuma jechuu gaafa Afrikaa biyyoota hamba Afrikaa sadii Keeniyaa, Somaaliyaa fi Itoophiyaa keessatti namooti hedduun akka dhumuu danda'an kanaaf ammoo sababii hongee nagdhabaan kaka beelaan namni dhumuu akka danda'u sekendii 48 keessatti namni tokko addunyaan daftee hin dhaqqabin akka du'u jaarmiyaaleen gargaarsa namooma kanneen akka Save the Children fi Oxfam International jedhan ibsanii jiranii biyyootan tan keessatti caamaan wal qabatee dabre uummatii qotachuu bocachuu dadhabu rakkoo nageenya fa'a wal qabate namooti lakkoofsaan xiqqoon ta'an beela'u dubbataa ragaan kun wagga dabre namooti sababa hongeetiin akkama beelaan jedhan miiliyoon 10 turanii wagga tokko keessatti dachaan dabaluun miiliyoon 23 gubbaa dhaqqabanii jiranii jechuudha. Addunyaan saffisaan gargaarsa barbaachisu kennitee mootummaan biyyootan kan bulchu maraatummatan keessa bee garuu mataa deebuu baannaan hongee waggoottan 10 dur Soomaaliyaa keessan nam gaagaat kana mootii 1260 tobbaanitti deebee gaafa Afrikaa raasuuf jedhanii kana gabaabsina jennee jira. Ragaan dhaabbilee kanneen gaama haalli adda isaan nuti deemaa akka jirullee kan argisiisudha jechuudhaa fi nan danda'a sababni isaas biyyoota gabaasa kana keessatti hammataman keessaa Itoophiyaan ishee tokkodha. Biyyoota hongeedhaan hubamanii jiran kan sekendii tokko keessatti namni tokko du'aaf saaxilamu sekendii 48 keessatti namni tokko du'aaf saaxilamu. Namuu danda'a jechuudhaan gabaasaaleen kun eeran keessaa biyyoota sadan keessaa tokko Itoophiyaadha. Itoophiyaa keessaa immoo iddoowwan rakkoo kanaaf saaxilamanii jiran yeessaa yoo jettu irra jireessaan kutaalee kibbaa fi kibba bahaa Oromiyaati. Kutaalee kibbaa fi kibba bahaa Oromiyaa irratti uummanni Oromoo loonsaa qabeenya isaa kan taate qabeenya hawaasa horsiisee bulaa kan taate loon akkaan guddaa dhabee akka jiru kanaan dura yeroo garaagaraatti gabaasaati kan turre. Adeemsi kun yookaan hongeen balaan kun horii fixuurraa gara lubbuu namaa gaaga'uutti cehuusaas immoo yeroo garaagaraatti ibsaati kan turre baranuma mataa isaallee roobni ga'an akka naannolee kanneen itti rooba hin jirredha. Yeroo darbe gara Booranaattis iddoowwan birootis rooba argachuun jalqabamee ture. Haa ta'u garuu roobni roobe jedhame mataan isaa akkaan xiqqaa akka ta'ee fi gahaa akka hin taane uummata kana baraaruudhaaf yookaan hongee jalaa oolchuudhaaf kan danda'u akka hin taane ragaaleen meteoroloojiis mirkaneessaa turaniiti kan isaan jirani. Gama kan biraatiin gama birmannaa hawaasa addunyaatiin wanti jiru akkaan laaffate mul'achuun xiyyeeffannoon hawaasa addunyaa waraana Raashiyaa fi Ukireen qofarratti ta'uun uummata Ukireen keessaa buqqee qofarratti ta'uun xiyyeeffannoon dhaabolee addunyaa hawaasa addunyaa mootummoota addunyaa sana irratti ta'uun miidiyaaleen mataan isaanii darbee mootummootumti biyyoota kanneeni Keeniyaallee gama kanaan hin komataman jedhee yaadu Somaaliyaanis nurra fooyyaadha kan Itoophiyaa ragaa ukkaamsuuf ragaa awwaaluu uummanni osoo beela'u nyaatee quufee bule jedhee himuu irratti fuulleffachuun mataansa taateewwan kunniin gaaga'amaa hamaa hordofsiisuu danda'u jechuudhaan kaasanii jiru dhaabbileen kunniin. Garabbiin uummata keenyaaf haa birmatu jenna ammas malee gama hawaasa addunyaatiinis haalli jiru xiqqoo yaaddessaadha. Gama mootummoota biyyoota keenyaatiin immoo silas beekamaadha wanti jiru. Sakandii 48 keessatti namni tokko sababa beelaatiin dhumuu danda'a. Ragaan jedhu kan Oxfam fi
Save the children kuni maidi kuda torba chamsa kuda torba baya kafaranjiti madirako kana wala maida gabasa kana keset madirako kana ba gudola mati ode kasun dende stoko kufati siyasa ba Afrika ju ba Afrika kufsuntana kuma dunyat jijira makilensa waji wal kabate early warning yokini mo erga rakon kun nakay moda ummata bararu ratti arkifandanjiru rakko jabdu da kufati siyasa waji wal kabate tokko rincicu birokrasi motumoti ba Afrika te Kenya da golate Somalia Ethiopia rincicu di birokrasi ba ebe kamada bulchitoti mo danta ummata chala danta ofitti goru hoji hojmata babada biyota kanne ke sajiran inkasa rakko acknowledge gochu isu rakko honge mudat belat chewdanda oso honge nin mudatinis mo rakko honge jiraje ani beksu aburatti rakko guddan mulachu inkasa kabira mo qonna fi social protection irato jechu dadabu qonna kesuma ummati ba Afrika hursi sebula fi qonna ambulada garri qalan 100% guddan jechu da utuba jirenya satursi summa fi qonna ambulumani kana waji wal qabsise hire gudda qabdi bakenya fi Ethiopian Oromian hire gudda qabdi ummati kenya kibba Oromia da jiru hire ndi qabu kessa lagengu gudda qaba lagengu gudda kibba Oromia gujif borana kessa ya antu jira qabenya bishani kana gara waji qonna of all chudan honge qabu malu hirisun bala rufu dandaw salbisun ni danda mature sanarrat rakko motuma mudate jira kambiramo insurance beelada wanne jira mujira fakkenya famma iron balana kasiu mame insurance beelada livestock insurance kajiramu sarka gudgati kopesanit kopau barbaisa mali adet motuma kan kopesare kajedu namni gafachu danda hongen ba Afrika wo gota afurtaman darbanif akan made debi aro himbe kamaychu kesuma wogga kudan kudani nakka hammatu daraga ya amma irodi wa wogga kudan kudani miti wogga sa dogala mati gadi wejira amma kuma luma kudato ko boda jiddu dan turejir kuma kudaf kuma lama fi kudato ko elino alik lensa elino jedamu ba Afrika bae ga gae ka guyon kase ummat Somalia kuma dibbala ma fi kuma afurtama walakan sa ani daimani fi dubartota kantan obba sejir kanafi harkifanna motumma kufatin siyasa guddan akakomsa to kotin kaso Oxfami lama fatti mo delayance of global response dablen adunya hawasi adunya sababa gagamni adunya kutagaragarat jiruf covid waji walqabate waran kutale adunya garagara jirachu waji walqabate dafani hawas daqaburatti rakon finance jira rakon bureaucracy jira sansana ratti yankina kajiru in kasa akuma yunen kase ummati kenya bulchin sagari kesan jiru motumma daily waran ratti invest godu kan isar ka qabu wal gargaru fi rabbi sakadatu ya kwaligalat ragan kunin yo calculate gone second of term saddete chuni guya tokotti nami kum tokof dib saddeti jitokko kum kudani saddeti jitokko jitokko nami kum shantami afuri wagatammo nami kum dibija furtam saddeti dumu jiraycho Ethiopia khisa gabas tokdiyo tanarge motumman Ethiopia industrial biyetti khe jirankesa industrialen huji guddo qaban industriale khope watadara o mishani chadagay khope lol tota industrialen kan chufti chufamani industrialen amma fudatam qaban kha khope watadara o mishan kana ali hun jajjabachu jira warani Ethiopia tufa jira khan topic gababse reda warani Ethiopia ti walqabate adunya ra internet displaced people waredani warri biyexa buqan biyum adodan gan qatamur biyexa buqan wagga khana million shantam sagal tuqato qadqabwa ka dunyat gabasi IDMC jechun internet displaced monitoring center jedan balbalom sejira Ethiopian adunyara tokeso gubatar gamti jechu biyo tanaka Afghanistan Syria Democratic Republic Congo dursita jirtiyechu Afghanistan wagga diddamol Taliban lafwarana turte Syrian wagga khudaniol lafwarana turte Democratic Republic Congo waggo tan kudana kas lafwarana turte Ethiopia wagga afurkhesat biyo tana dunya ra crisis tin durs jiran kesa to kofa gubatar gamti sab saharan Africa waredanin milioni gara olanan karabu qalaftana jiddugalesa bafagoti fi kaba Africa le la kopsi khunini ugaje chujru gom hamam tu challan dursu jirajechu bel honge waran buqati tanan sadarka olana gubajirra
bari badadinna gochi kan fakkata abramya cuf ragan kuni baudan dura torbani tokkola maduran ti fakkata yenno chan gabasuma base train lit oromiat internal displacement ci sabab halella fintale yi amara kanan walqabate namonni walakamile nata an akabuqani jiran ereti kanjiru ki boromiatis rakko hongef walwaransu makana walqabate rakko mudete jirun namonni kuma dibota lakama nakabuqani jiran ragaleni nimulisu waligalan ethiopia keset sababa warana sababa halella fintale yigarele fintale akasuma sababa hongefi sababa ta garagaratin lamilen qef qabenya sani rabuqani jiran garamilen shanif kuma dibatokoti akat maamumni ragan kun kanin mulisu kana ne ga ethiopia ni biyi bulchin sia biya merke setti badade na farsa olu buqati dan adunya ra tokofata te kan she ne jirtu akka adunya te tokofada ethiopia internal displacement ti dani kun im mahalan yaddessa ta ejru da jechu da gre la mile kaneni gafa ilaltu garamitti demna enu matar kanfleni bulchin sia biya mer fudata jirummo rakko la mile kaneni fururatti kanfu fatida mo ugadu man warshale kope wotadara omshan kanak maguyu hanjedu fa baballe surret kan fulle fatani da meshale worana biturret kan fulle fatani da wanjedu yo ilalle bo masila rade debit an kasa turreda dinagden biyetti hagumti hafte matanshe worana oromia rate tifin salaf samajru fida kanishen olajirtu worana kutale biyetti birorrate laf samajru olaj kanishen jirtu rakko umman ke sajru kanakqabachurrate kan fulle fatani akantane da ga kanjuru egrein hawasa kenya amas ya ci sa tayi kanati mulatu ya yunocha ne dableni internet displacement irato jetan kunne ni ga raga officially san qabatani bani da male ethiopia kesetin amni qair rabuqe milena shantukato ku qofa hinta ni khumo milen ku hagu access godan ya insa hagu masan access godan data qabanira wan access godani da kesuma irrecalan gabasa kana ka ethiopia ratti walitti buyinsa wajji walqabate warana kaaba Ethiopia ture wajji walqabate namoti heddun buqqauda kan kaasu kibba Ethiopiaatti Oromia fi naanno Benishangul Gumuz akkasumas naanno le kibba keessatt ummati heddun walitti buyinsaan erga gabaas kuni bayeyyu namoti kuma dibbala kaaman buqqaati kajirani Ethiopiaan yero jalqabaatiif addunyaarra global list keessatti tokkofar wanto hamamtu hundan ya wa hunduma tin tokofata atijirtu wa namada wa nama hundumani wan sigaddisisu buqqatin kun asitti dabachudaf wabin aba musati amma yolaltu tenshinin nanule humnota nanule giddu jiru tenshinin humna federalafi idatto tabakke wangara gara giddu jiru dinumman motumman biyesana hawasa nagawa jinqabu yolaltu buqayin sikuni asit abachudaf wabin to kolle injiru graful durat ragale kana oli dagawti kan dandeenyu de sale kenya kanuman golam na dawato ta kenya de sale kenya haratin operationi marsa umayo kin operationi ijibata amas rade bin oromia rat labsamulachse ragale kesobil gana argan ratti mare ne jira halella yokin tarkam figare fa norat fudatamulachse maltu de majira kanjeru raga wajini rate dubane jira bojem tota warani tigray motuma ethiopia tif ergudaf karorse kuma afuri ilachises adem sawrana wajji walqabsifne marianne jira dumarratti waaye ummata ethiopia biye kesa buqaye kamilene shantuqa tokko calu fi belli ba afrikaati gagama guddada qabsisu dandawratti mari jabagone jira wanu jirtu tani fulfada sinin jenna mari kana kopesu dan abram duru wa ilanko yun ngida figu yo are wajjin sin wajjin turre iro gari kabada